Bulchiinsi magaalaa Finfinnee proojektoota rakkoo jiraattota magaalattii furan bocuudhaan hojjechaatiin kan jiru. Kana keessa hojii misooma koriidarii isa tokkodha. Hojii misooma koriidarii marsaan jalqabaa xumuramuudhaan hawaasa banaa ta'uudhaan tajaajila kennaatiin kan jiru. Marsaa lammaffaa ammoo kallattii muummichi ministeeraa Dr. Abiy Kaaniin hojiin eegalameetiin kan jiru jechuudha. Yeroo ammaa kana nuti kan irratti argamnu addabaabaayii CMC'tii haga addabaabaayii Daraartuutti kan ijaaramaa jiru irrattidha kan argamnu jechuudha. Daandiin hanqina daandii jira, qoshaasha minaamina jira. Amma gizee ilaallu magaala keessa seennee olaallu magaala aan biyya bahu hormaan nutti fakkaata. Asitti babal'achuun isaa ani akka nama tokkootitti dhuguma dubbanna taanaan guddina magaalaa keenyaatiif akkasuma immoo qulqullina magaalaa keenyaatiif baay'ee hawwattummaa kan ta'edha jechuudha. Akkuma magaalaa biraatti irratti ilaallee hawwaa turre dhufee asitti qulqullina magaalaa keenyaa eegsisuun akkasumas immoo haalli isaa hundumti isaanitti bareede jechuudha. Akka nama tokkootitti gammachuu guddaatu natti dhagahame jechuudha. Har'a baay'ee lawxii qabdi. Baay'ee baay'ee gizee gabaabaa kanaan akkana ta'uun isaa baay'ee gaariidha. Baay'ee dasnameedha. Yeroo ammaa kanammoo misooma koriidarii Goororraa gara Garjiitti ijaaramaa jiru irrattidha kan argamnu jechuudha. Hawaasni naannoo kanatti yaada isaanii eemmanni sagalee dhalootaatiif kennaniin iddoo biraatti hojiin misooma koriidarii kun ijaaramuusaa ilaalleetiin turre, tajaajamneetiin turre, naannoo keenyatti yoom dhufa jechuudhaan hawaatiin turre, amma garuu gara keenya kanatti dhufeetiin jira. Kanaafuu hojii misooma koriidarii kana ni deeggarra, ni tumsina yaada jedhuudha kan nu qoodan. Namni fuundura bal'isee yaadu fuunduraaf biyyattiin kun maal taate? Biyya akkamitti bareedduudha taate? Wanni hundaafuu akkamitti fuundura guddina biyyaa maal taana jedhee yaadu hin gammada, hin deeggara, hin fudhata. Maaliifin kun waan badaa fi muti waan biyyaati. Uummanni jaalachuu qabaa, deeggaruu qabaa, gargaaruu qabaa. Naskaarii 180 irraa fudhate maaliifin na ittiin gammada waan na biyyaa dhufeef miidhagaa biyyaa waayee itti gammannaa waan na jaalanna dasna jedhee jira nan gammadee jira. Bareeda kun mootummaan shaggaatti hojjechaa jira kan duraan argarri hundura. Anamma shaggaadha. Biyyoo miidhagde namni miidhaga. Inna ijoollee keenya warra dura darbuuf wanna fuundura misooma gaarii ta'u wanna bareeda waan arginuuf kana jecha waan natti gammanne natti tolee wanna bareeda. Amma miilaan magganaa jedhaa miilaanan dhufe amma.